you much lubbutti I love you wallahi sin jaaladha. Garaa kiyya. Wallahi naa Jara jaaladha. Waliin keenya rabbi si haa deemu wallahi. ha Muniira Rabbi waliin si akkanatti samiin beektan. Ah taate. Maal jechuu barbaadde? Muniiraan if Kumaa qixxeessuu waliin barbaadde? namoota anaa Muniiraan soddoma bar hannaa Oromooti. Anaatu hanna Oromoo jire. Hayyamma kee qixaatamee Maaliin amma qixaata? qixaatamee kee dubbii dhiisi. Maali qixaatamaa? Maaliin qixaatama? Ol kaateeti ol kaateeti sirba anti kan nutti shaggooyyee lulatte ol kaatee imsoolaa kee qabdee akkana gootee akka nama dhalaa lulutti akkana gootee akkana lulta. An qullaan jira. Qullaan rafu jira. Qullaa maal bichuuf raayas tokko dura anaas raayase. Haay maal fayyadu? Maal raayasta? Maal godhuuf raayasta gudura akkam ta'uuf yaas? Akkasumallee rafuun beeku. Kai ol kai Yookaan hirribni hin qabu. ol kai balaataa akkana dhiisiti. Dhimma keeti. Dura namoo egaa dhiira taatu sana namni leenca darbuu deemaa. Leenci Rifattee. Wallahi leenca darbanii lama leenca darbuu jira. Leencuma san osoo darbanii lama darbuu jira. Ishraayik. Way bada ana. Way bada ana. Bakkaan jiru if harki gaarra. Amma namoof deemta? Maaliin si adabamu ni beektaa? Dhungachuuf hin deemu. Maaliin si adabamu ni beektaa? Maaliin adabami jedhu deemta amma? Dhaggeeffadhu. Hayaati laal Muniraa kana goote arguu jirtame. السلام عليكم Na dhaga'e ورحمة amma. الله وبركاته. حبيبي عاملة ايه؟ بصي يا حبيب قلبي، اي واحد نعل انا درستهولي Mohaammed Barnatti. 30 درهم. Dirqama. Dhaggeeffadhu. اي واحد Garaan sii نعل laafa. انا Garaan sii laafa. Ammoo ciqiciqii natti hin gootu. Ol ka'ii bichaan jira. Ol hin kaatu. Laa si dhiise. Si dhiise garaan sii laafa. Dhiise. Waan gootu dirqama nama sadii ka TikTok kanarraa haalaan jaalattu nama sadii ka jibbitu nu himta. Akka dhugamoo? Ee akka dhugatti nama famous ammaas kan namni beeku. Haa Oromoo ammaas Oromoo qofa. Wallaahi. Famous ta'uu qabaa namni nan jibbus? Wallahi. Ee Famous ta'uu qabaa namni nan jibbus? Ee famousoota keessaa famousoota keessaa nama sadii ka jaalattu sadii ka jibbitu. Kaayiroo Su'uudii. Tole. Okay. Famous ni Kaayiroo fi Suudii qofa. Awurooppaan keessa hin jirtu. Rakkoon qabu. Okay, nama nan beeku jechuu keetimi? Ee Tokkoffaa irratti namni hin jaaladhu. Muniiraadha. Lammaffaa irratti namni na jaaladhu. Dhugaa dhugaa moo dhugaa moo sirraa narraa laafiftuuf deemtu wallahi. Kanaatis ni beektaami. Saaban keetis ni beeka. Oromoonis ni beekti. Lammaffatti immoo Haaya TikTok haaya irratti hin tokkoffaa Muniira jaalata. Haaya qalammadaa. Ee ee qalammadaa. Lammaffaa irratti Kulanii. Sadii. Sadaffaa irratti Kuulanii lami waliin kuulanii lama kuulanii kuullee kuulanii tokko. Kulanii tube. Kuulanii tokko. Okay. Tokkotu hafeme? Ee Raachuu. Tole ka jibbitu keessaa tarreessi sadeen daddafi. Daddafi kana turin hin turin. Aboo ka jibbuu kuni itti yaaduu barbaade. Tokkoffaa irratti namni hin jibbu kullee kullee si bira jirtu. Daaka. Yaa wal. Hayyee takka. Lammaffaa irratti haadha faatee. Lama. Sadaffaa irratti abbaa abdii. Sirraa guutu. Warri hin jibbu kun garuu Garuu akka tokkoffaa dhugaatti irratti garuu tokkoffaa warri irratti jibbu kamin na kun jaalatte guutama tokkoffaa warri irratti kamin laa tokkoffaa irratti kamin na jaalatte tokko dhaggeeffadhu. Tokkoffaa irratti moo Himi. Eh? Sumaatu ta jaalatani gaa tokko sabboontuudha. Gara laafeettiidha. Oromummaa qabda. Iftaatee jiraatta. Keessa keessaan immoo bilbiltee siin fadhanaan jetta. Saniifiin Ayyaa guutamaa wallaahi guutamaa magan magan kolkolo. Amma sababni guddaan ati fadhuuf adinaaniitu duraan nin fuudhaan jee suudiidhaan deemu jettee ati fuudhiinaan jee Adinaan Mahammad. Duraan isaan na fedha ture. Ee ittiin himne malee nin fadha ture naan jee. Wallisaa moo? Ee Amma sii kannee? Naa kanne ati hin dhageenye dhaameef jee bar waraqaa Duba akkas argeef taatu jee. waan koonuma jeeqa. Akkas taatu duba waan kooma jeeqa waan kooma jeeqa. Ilillee. Abba takka ilillee abba takka jara keenya. Jara keenya kubbaan akka wal dabarsuun duraan akkanaan jee akkana godhi. Min maalatu ta'u? Ilillee abba takka. Usniyaati jee galatoom. Usniyaati jee Usni galatoom. hagamana kottu. Usni hagamana kottu. Haaya. Saayi. Ammas wallee ashiitee wallee ashiitee jettu san isiif walliftee jedhe. Warra istiidiyoo gaafate ee hin jeen khalaas. Tanumaaf tanumaaf Wallee sannaaf wallifte isaati. Ee kara boodaa midhaan kara boodaa san siif midhaan kara kara duraa sun immoo qullaniidhaaf. Ayyo. Way rabbummaa masaanuu kuulanii tuuf na godhe. Namoota ta'a. Ammallee ittiin deebisa. Coqorsa caffee qaamaya biiftu bareeda birraa halaalaa iftu jaalaltiitee obsa waan attiin dhiiftu Uummata kun dirba. Gohororri qedeemaa burqaalaagaa yaa'uu bakka muniraan hin jirre hangammadeen taa'u inni kun kisii fila yeroon takka roobaa yeroon takka asaduu tana jidduun deema osumaan si yaaduu eega wal jaalanne si fudhee siin badu qobbootti siin badu irraa hin jijjiire namaaf beeka jee bakka qobboo kana. Mee maatti manguutiin baasaa Mustafaa. Baasaa Mustafaadha. Karaa cabtee naa yaaftu yaaqi hanga yoom nama sodaannaa mi. Way. Sodaachuun qabnu amma. Haqa himee amma miidiyaa kanarratti na feetu mana feetu. Simo. Maal? Ati na feeta? Ati na ni feeta? Ati na ni feeta? Dura anaa si gaafate. Hin sodaatte? Deebisiree. Deebisiree. An nama sodaatu miti ati na ni feeta? Ifirran Ati si na ni fedhaadha. feetaa hin jeebar. Ifirran si fedhaadha. Nama na fedhu kamittiin jibbareera. Wayin gowwaadha. Nama si fedhu jaalattaa jiru. Nama si fedhu meeqa jibbitee? Hai nama na fedhu kamitti nama na jaalatu kamittiin jibba. Badoomaatitu nama isa nama nama isa jaalatu jibba malee namni shaaxirri nama na jaalatu jaalatameetu akkamittiin jibba yaani maal jechuudha. Jaalalti bar carraa bar tun carraa kiyya. Ay guutamaa iyyee lubbu. I love you. Garuu Oromoo I guutuu si love you. jaalata. Dhugaa moo? Lakki dhugaa miti. Egaa namoota jechuudha ammas tapha lama. Kan inni akka qoosaa Waan ajaa'iba itti tokkotti illee mo'amee. Waayii maaliin si moo'ee wallaahi si ijoolleen si sodaa wallaahi si rifatanii na jalaa deeman wallaahi. Usni amaa rifattaaf lubbuu ni cafayna. Usni akoot mee gamana kara fiigse. Muniraa wayin si gaafachuu fadha. Gammachuu na daamii yaa jalaleetiyaa abduus na himi halkanii moo guyyaa. Jabaadhaa jabaadhaa Oromoo. Awwalleen dhiisaa kam? Yoo amma namoota baattan awwalleen dhiisa. Wallaahi. Dhiisi yaa akhi duranuu haraami nuti nu wallisiisiin hin jenne walleen haraami dhiisi. Amma namoota baadhaa Oromoo wal agarra. Wallaahi. Walleen dhiisaa shoggooyyeen agartana. Abadan shoggooyyeen agartan. Mee Muniraa shoggooyyee isin haa wallistu. Falli walli. Eegaa. Egaa ati Muniraa kaadhimaatii moo kaadhimaatii yaamsa akka dhugatti? Yaa guutama. Eenyu? Ati gaa. Maali magaalaa irraa qabu deemtaa guutama? Magaalaa tiyya qabdee deebitee tiyya narraa qabu deemtaa jettaati. Meetaraa tana yoon simoo baadde awwalleen dhiisaa. Hayi boo maali? Khalas. Yalla. Warri musiila taakona as dhufee asitti na darbee si namoosisuu qaba. Please, wallahi alaikum salaam wa rahmatullahi. Ilillee abbara. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi Muhammad Ahmad. Hayi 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 hayi. Giftarri kun immoo hayi hayi. Sheer goote isa? Usniitti jalubbu. Hin goone wallahi. Giftaruma kiyya ka duraaniiti. Wallahi har'a maaliif diimaa uffattee eenyu qayyii kan nuuf? Nama. Gurraacha uffadheetiin nasiiba dhabee adii uffadhee dhabee burree uffadhee dhabee diimatti ilaalu dhufe reewu naa qajeelte jee jiruun tun. Yaaboo ammoo waan qajeeltu. Hayi saboo 500 fi wayii maal? Wayi uummata Oromoo kana biraa galatan qabu jechuu bara. Usni ati kuma guuti kuma guuti kuma guutan. No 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 no. Ijoollee ati mana hojii galtuu ijoollee ati mana hojii galtuu akkana godhu. Hayi. Saayibban kee ka mana hojii galtuutu kuma guuti jetteeni usni haa dalagaa teeti haa qoy usni haa naa agarta. Usni ati jedhu ah wayi dhiiroo maalumaan godheef akkana na jaalatan dhiiroo maalumaan godheef yaa rabbi maaliin qabame mee maaliin godheef akkana fedhan Oromootu yaa rabbi usni ati jedhu hedduun si jaaladha hedduun si kabaja dhugaa rabbi naa jiraadhu jaalaltummaan teessan naa giyaadha jaalaltummaan teessanuu. Miciyyoon tun mee si haamootu jee miseejii natti erge tokko. Adaamaa ta'ee takkana jaa. Ergi waan ergi. Mee wallahi. Mee wallahi. Jibaas. Wallahi wallahi. Wallahi Munira. Wallahi. Lubbutti fatanaa rabbi si haa baasu. Fatanaa gommaa makiinaa jalaa rabbi si haa baasu. Ibiddaa jalaa rabbi si haa baasu. Zilzala dachira rabbi jalaa rabbi si haa baasu. Firaafirii qee aalii qee guutuu rabbi najaa si haa baasu. Galatoon. Kasnaan ta'e hammaaran dhumatin akkanatti amma kunoo kana gara faa jechuudha ammaan tana artistii kana gadi amma kan yaadama ol ka'e qofoo kaadhu ka'e ka'e dubbiin jajjabaatti ka'e qofoo kaadhu. Yooni fi 5,000 si godhan waan fedhan adaba kee fudhadhu yoo 5,000 namooti. Ka'e 2,000 adabbiin 2,000 ka'e. 5,000 ta'uu qaba ati giiftaroota hedduu qabdaa. Ani TikTok baatee An giiftaroota qabu giiftaroota qabu an giiftaroota kun ijoolleen teenya lamaan mutanaan naa kan jira. Kai ol kai. Abdi shuma gosni an qaba. Guutamaa ana Daawidoo Bordoddeetii. Daawidoo Bordoddee. Duuba maal naa gootaa jira kiyyaa nama hojjete miseejiin irratti ergaa. Eenyinni? Warra biyya keessaati mee si haa mootuudha jaa. Miciyyoon qaalii ta'uun beekunni. Daa'imman dhiira jiin. Diyaamandii. Ajaa'iba immoo 2687 22 gisee namootu TikTok kana dalagaan godhatinan akkasii cafaqotti. Amma adabbii ol ka'i. Har'uma gaaja rammee ah. Guutamaa ol ka'i gaa dubbiin hanjaminiiti wayi simaa ta'e inni ka'i qaxxaa adabamiree. Maaliin adaba manatti himi? Jira wallaahi. Waan biraa naa ta'e. Wallaahi laa gaafii ta'e babbareedduu san faana adabi. Wallaahi amma akkamittiin ol ka'a gaalaa qullaan jira. Ati maal qoy maaliif qullaa baafatta qoy armaa gadi baaftu sirra jiraan ta'a. Qaqqabii mee kaameraan ilaalla. Ay wallaahi nama ajaa'iba. Boo maali? Qullaan jira. TikTok inni adaba waan biraa nutti as agarsiisin. Tole. Waan biraa nutti agarsiisini. Birdilibsiin si agarsiisee barraa fuul jiraachuu bayi. Kai kashaara seenan hin jenne kai dhiqadhu dha. Eenyu baante? Khasiiqa biraa qabi. Kai seen. Yalla. Waan adaba kana ni sodaadha. Oo egaa ammallee wayii barreesse. Miyyoo tana duraan saahiba kiyyaatu. አንሻ ከስርሽ የራሷን ትራስ ታደርጋለች። Miyyoo tana duraan saahiba kiyyaa jaalata ture wallaahi wabillaahi. Ay. Qabiyyiin saahibni tokko fidi jiin. Fidi jiin. Eessa qote jiin amma? Warra bordoddee jaalattee beektaa? ኧረ Bordoddee eessa? Bordoddee jechuun asaboo gad dabarte. Bordoddee uumaan dhaga'anii. Amma akka yaada mi'a. ለበስኩሽ እኮ Amma maaliif si adabama gabaabtu? አውዙ ቢላህ Amma ከፈለግሽው ወገብሽ ላይ ብቻ ነው። gaafiidha. Gaafii saniin irra fedha. ይኸው Ayyee. Mi'a Gaafii feetaami. Ammoo cikicikii cikicikii cikicikiin gootu ogguun gaafii feetaami sirraa hin laaffisa. Daddafi hojjedha. Daddafi soqon daqiiqa daddafi. Artistoota Oromoo keessaa sadi ka jibbitu sadi ka jaalatu. Dafi. Dafi. Warra lubbuun jiru moo warra lubbuun hin jirre? Warra lubbuun jiru warra lubbuun jiru warra lubbuun hin jiru warra lubbuun jiru nama si dhaga'u mas sadi ka jibbituu fi sadi ka jaalatu. Yalla. Yoosan Geetahuun. Andaalam Goosaa. Dura ka jaalattu himta. Dura ka jaalattu himta. Warra hin jaaladhu ni mu jira. Dura ka jaalattu himta. Yoosan Andaalam Muniraa. Muniraa artistii miti balaata akkana irraa dhiisi. Yoosan Andaalam Faraan. Sadii himiin siin jeebanna mana. Sadiin mere Faraan Andaalam Yoosan. Yusulii fi Andaalam Andaalam nama annamaa nan beeku naa himi beeku maqaa Amaaraa kanaani maqaa arma gadinaa. Haya. Haya dhaggeeffadhu sittiin hima. Tokko Faraan Baddeessaati. Taakka. Lammaffaa Jamaal Usmaa'il. Sadaffaa Biiftuu Abdallaa. Namni ati jaalattu. Okay. Akkasumatti akkumaan akkumaan amma isaan beeku kanatti ammallee artistoota Harargee keessaa dubbata ka jibbitu. Wuuy. Nama jibbu qabu. Hin ta'u hin ta'u wanni akkasii hin ta'u hin ta'u laazim. Tokko haa Leencoo Abdushakoor. Taakka. Useeti yaamaa beetee amma nama manaa ta'an. Taakka ammaan laan keessa jirachuutu jira. Leencoo Abdushakoor. Obboleessa kiyya qaalii waan ta'eef gosa tiyyallee. Natti naarolleedha. Awwalee jiroo. An aare dhiisee namni Dhaggeeffadhu haa siimuutti jira. Namaan jibbuun siimuu jira. Leencoo awwalee jiroo. Ah. Ah.